guutumaa guututti afuurota hamootaa, afuurota seexanootaa qaama keenya keessa jiran jireenya keenya irratti nu jeeqan akkasuma namoota irra buluudhaan maatii keenya irra buluudhaan waan garaa garaa irra buluudhaan jireenya keenya foonii fi lubbuu irratti kan nu jeeqan hundumaa qaama keenya keessaa akkamittiin akka baasuu dandeenya. Qaama keenya qofa osoo hin taane namoota biroo keessa illee kan jiran, qabeenya keenya irra kan jiran, ijoollee keenya irra kan jiran, maatii keenya irra kan jiran guutumaa guututti afuurota hamootaa, afuura seexanaa, afuura enexilaa, burdaa, jinni, muccazarigaa, addaanyi warqaa dalmootiin, afuurota agaanintoota qilleensa irraa fi lafarraa, afuurota seexanota hundumaa akkamittiin akka barbadeessuu dandeenyu, akkamittiin akka hidhuu dandeenyu, fayyaa kan namne fayyaan keenya akkamitti akka nu deebi'uu danda'u kadhannaa kanatti fayyadamuudhaan akkamittiin akka jireenya keessan afuuraaf lubbuu qajeelfachuu qabdan jechuudha. Kan waliin laallu guyyaa irraa kan hanga xumura sagantaa kiyyaatti yoo hordoftan bu'aa guddaa irraa argattu. Dabalataan hiriyoota keessan biraan sheer gochuudhaan gahaa. Warreen haaraa taatanii gara chaanaalii Dhangaa Lubbuu miidiyaatti dhuftan immoo sabiskiraayib gochuudhaan egaa yeroo yerootti wanta isiniif darbu sagalee Waaqayyoo hordofaa baradhaan isiniin jedha. Egaa kallattumaan gara sagantaa keenyatti darbina. Guyyaa irraa kana egaa kadhannaa kana bifa barreeffamaan isinii qopheessira. Bifa barreeffamaan isinii qopheesse kana barumsadha waan ta'eef suuta jedheetiin utuun hin muddamin isinitti hima. Isiniifan dubbisa. Isin sirriitti dhaggeeffachuudhaan hordofuudhaan akka itti fayyadamtan isiniin jedha. Erga kadhannaa kana beektanii bartanii booddee immoo isteeppiin itti aanu jira. Afuurota hamootaa mo'achuudhaaf. Isas immoo waliin laalla. Har'aaf egaa gara sagantaa qopheeffannee itti darbina. Waaqayyoon dhuma keenya faanaa ta'u. Kadhannaan kuni kadhannaa araaraa kan ergamootaati jechuudha. Yeqidusaan malaa'ikti yemilja ጸሎት ይላል. Kadhannaa araaraa kan ergamootaati jechuudha. Kanaafi kadhannaa kana jalqabarraa kaaneeti jechuudha kan nuti kadhannu. Kadhannaa araaraa 99 gurmuu ergamootaa jedha. Gaafa kadhannaa keessan jalqabdan egaa iddoo kadhannaa qopheeffattanii naxalaa keessan uffannaa keessan erga bifa fannoodhaan uffattanii guutummaa qaama keessanii ergas yeroo sadiif mallatteessitaniin booddee jechuudha. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko amiin jettanii yeroo sadi erga of mallatteessitanii maaloo yaa Waaqayyo kadhannaa araaraa 99 gurmuu ergamootaa irratti hundaa'ee ulfaattuu mana qulqullummaa kee ishee lafarraa kana keessa dhaabbadhee kadhannaa ani sitti dhiyeeffadhu kana kabajamtuu kan taate mana qulqullummaa kee ishee samii irratti naaf simadhu. Maaloo xuraa'oo kan ta'an walgayii afuurota seexanaa anaan sodaachisuudhaaf anaan jeequudhaaf walitti qabaman 99 gurmuu ergamootaan qaqqabanii afaan isaanii cufanii kan nama sodaachisu sagalee yaabbannoo jabaa sana isaanitti dhageessisaa badiinsa isaanitti haaroobsanii isaan irratti haaroobsan amiin. Kunis akka arjummaa keetitti malee akka balleessaa cubbuu kootti miti jedha. Asirraa jalqabdanii akkaataa kanaan kan kadhattan barumsa waan ta'eefan suuta jedheen isinitti hima jechuudha. Isin immoo kana qalbeeffattanii bilbila keessan irratti yoo barbaadan iskiriinshoot godhattanii fayyadamuu dandeessu. Booddee immoo akkamittiin bilbila keessan irratti akkaataa nama fayyadamaa jiru kanaan akka fayyadamtan yeroo biraatti isiniin qopheessa jechuudha. Ittaansuudhaan nuuf kadhadhaa balaqqeessa kan dibattan yaa 99 gurmuu ergamootaa Waaqayyo arjummaa isaatiin akka nu eeguuf gargaarsa isaatiin akka nu daawwatuuf nuuf kadhadhaa nuufis dhaabbadhaa samiin. Nuuf kadhadhaa balaqqeessa kan uffattan yaa 99 gurmuu ergamootaa ibidda waaqummaa gadameessa ishee keessatti kan baatte giiftii keenya dubaroo maaramiidhaaf jedhaatii guyyaa hundumaaf yeroo hundumaa kadhannaa addaa keenya kana olluu baasa amiin. Nuuf kadhadhaa balaqqeessa kan badhaafamtan yaa 99 gurmuu ergamootaa Waaqayyo dha'icha murtaa'eef dheekkamsa ajajame jala akka nu dhoksuuf haadha Waaqayyo kan taate giiftii keenya maaramiidhaaf jedhaatii kadhannaa keenya olluuf baasa amiin. Nuuf kadhadhaa yaa 99 gurmuu ergamootaa Gooftaa Yesuusin yeroo daa'imummaa isaatti kan guddiste giiftii keenya dubaroo maaramiif jedhaatii Waaqayyo argatanii dhabuu irraa diina fira fakkaatu irraa akka nu baraaruuf kadhannaa addaa keenya kana olluuf baasa amiin. Nuuf kadhadhaa yaa 99 gurmuu ergamootaa siree irratti nama hidhee dhiphinaan nama dararee
boquu namaa jallisee kan nama ajjeesu dhukkuba addaa irraa Waaqayyo teessoo isaa kan ulan Suraafeliif jedhee akka nu eeguuf yeroo hundumaa sa'aatii hundumatti kadhannaa keenya kana ol nuuf baasaa. Ameen. Nuuf kadhadhaa baattuu teessoo Waaqayyo kan taataniif yaa ergamoota arfanuu fakkaattuu bineensotaa qaama namaa quncisee bifaa fi fuula dhidhiitessee kutaalee qaama namaa walitti quraadee kan ajjeesu eedisii fi gudufii kan jedhaman dhukkuba jabaa dhukkuba baraa irraa Waaqayyo tajaajiltoota galma gooftummaa isaatiif kan ta'an Suraafeliif jedhee akka nu eeguuf yeroo hundumaa sa'aatii hundumatti kadhannaa addaa keenya kana ol nuuf baasaa. Ameen. Nuuf kadhadhaa jajjabeewwan Waaqayyo kan taatan yaa ergamoota arfanuu fakkaattuu bineensotaa kutaa qaama namaa falfaleef kukkutee qabannaa fi qaqqabannaa harkaa adeemtuu fi ijjannoo miilaa kan nama dadhabsiisu dhukkuba addaa irraa Waaqayyo akka nu oolchuuf qondaaltota ergamoota samiif jedhaatiin guyyaa hundumaaf sa'aatii hundumaa kadhannaa addaa keenya kana ol nuuf baasaa. Amiin. Nuuf kadhadhaa yaa 99 gurmuu ergamootaa funyaan ukkaamsee afaan cufee idda dhiigatiin raabsamee keessa namummaa walitti hidhee kan jiraatu hidhaa dhukkubaa jalaa Waaqayyo akka nu dhokfatuuf gadameessa keessatti afuu isaa fi dhalachuu isaa Gooftaa nu yaadachiisaa kadhannaa addaa keenya kana ol nuuf baasaa. Amiin. Nuuf kadhadhaa yaa 99 gurmoo ergamootaa dhaabbannaa kan jajallisu irraa arraba kan hidhu irraa dubbannaa kan giingigsu irraa adda kan ta'e haxxummaa seexanaa irraa Waaqayyo akka nu eeguuf sirna kittaannaa ilmaa fi cuuphamuu isaa yaadachiisaa kadhannaa addaa keenya kana ol nuuf baasaa. Ameen. Nuuf kadhadhaa yaa 99 gurmoo ergamootaa garaacha keessatti kan kuufamu mar'imaan kan micciiru lafaan kan nama maru sammuu namaa kan dadhabsiisu dhukkuba addaa irraa akka nu baraaruuf sirna lagannaa ilmaa fi barsiisa seera isaa yaadachiisaa kadhannaa addaa keenya kana ol nuuf baasaa. Ameen. Nuuf kadhadhaa yaa 99 gurmoo ergamootaa sammuu namaa naannessee kan nama fiiksisu irraa uffata nama baasisee kan nama qullaa fiiksisuu fi nama maraachuu irraa firaa fi aantee ofii kan nama jibbisiisu adda kan ta'e haxxummaa seexanaa irraa Waaqayyo akka nu eeguuf dhiphinaa fi gidiraa ilmaa dhiitamuu fi reebamuu isaa yaadachiisaa kadhannaa addaa keenya kana uumaa keenya duratti nuuf dhiyeessaa. Ameen. Nuuf kadhadhaa yaa 99 gurmoo ergamootaa dhiibbaa seexanaatiin dhiibbamanii boollatti kufuu galaana liqinfamuu finyoodhaan of ajjeesuu irraa Waaqayyo akka nu eeguuf kabalamuu fuulaa ilmaa fi rukutamuu mataa isaa yaadachiisaa kadhannaa addaa keenya kana fuula Waaqayyoon nu ga'a. Ameen. Nuuf kadhadhaa yaa 99 gurmoo ergamootaa namummaa namaa kan joonjessu sammuu kan nama raatessu jireenya namaa kan qoru yaada qalbii namaa kan summeessu hadda kan ta'e haxxummaa seexanaa irraa Waaqayyo akka nu eeguuf sirna fannoo ilmaa fi dhiibbitii du'aa isaa yaadachiisaa kadhannaa keenya kana fuula Sillaasitti nuuf dhiyeessaa. Ameen. Nuuf kadhadhaa yaa 99 gurmoo ergamootaa hafuura seexanaa irraa kan ka'e ija kan nama bobaasisu ilkaan kan nama qarsiisu dugda kan nama goobeessu adda kan ta'e dhukkuba macaaguu irraa Waaqayyo akka nu eeguuf ulfaattuu du'aa ka'uu ilmaa humna ol ba'uu isaa yaadachiisaa kadhannaa addaa keenya kana fuula Waaqayyotti ol nuuf baasaa. Nuuf kadhadhaa yaa 99 gurmoo ergamootaa kiyyoo haxxummaa seexanaa adda addaa irraa ragaa sobaa nama irratti qophaa'u jala Waaqayyo akka nu oolchuuf guyyaa boqonnaa Waaqayyo kan taate guyyaa sanbataaf ifa du'aa ka'uu isaa kan itti mul'ate guyyaa dilbataa sanbata lamaanuu yaadachiisaa kadhannaa addaa keenya kana teessoo abbaa ilmaa fi hafuura qulqulluu biraan nu ga'a. Ameen. Nuuf kadhadhaa yaa 99 gurmoo ergamootaa nagaa argachuudhaaf jireenya sochoofachuudhaaf
waaqayyo daandii qajeeltuu irraa akka nu gaggeessuuf ulfinaa fi kabajaan lammaffaa deebi'ee dhufuu ilmaa yaadachiisaa. Rakkinaa fi dhiphina keenya uumaa keenyatti nuuf beeksisaa. Nuuf kadhadhaa uffata calaqqeen kan faayyamtan yaa 99 gurmuu ergamootaa nagaadhaan baanee nagaadhaan akka galluuf itti nu yaadachiisaa. Waaqayyo cubbuu keenya akka nu dhiisuuf guyyaa hundumaaf sa'aatii hunduma kadhannaa addaa keenya kana gara samiitti ol nuuf baasaa. Ameen. Nuuf kadhadhaa yaa gurmuu ergamootaa hundumaa kadhannaa guutuu taateen nuuf kadhadhaa. Kadhannaan keessa sobni kan keessa hin jirre donqummaa kan of keessaa hin qabne waaqayyo duratti guutuu fi fudhatamuudha. Maaloo yaa waaqayyo uumaa koo kadhannaa addaa waldaa ergamootaa hundumaa simattee biyya keenya Itoophiyaa weerara diinaa irraa nu ummata keessa waraana irraa beela irraa akkasumas dha'icha irraa biyyaaf mootummaa irratti lubbuuf qabeenya irra kan ga'u kan nama naasisuuf kan nama dhiphisu hunduma jalaa nu dhoksi. Ameen. Jechuudhaan egaa akkaataa kanaan kadhannaa kana hundumti keessan fuula waaqayyo fuulduratti iddoo kadhannaa keessanii dhaabbattanii ni kadhattu jechuudha. Kadhannaa kana erga kadhattanii booda wanti isinitti dhaga'amu jiraachuu danda'a. Qaama keessan keessa wanti isin gubu jiraachuu danda'a, isin nazzaru jiraachuu danda'a. Qaama keessanitti dadhabbiin garaagaraa isinitti dhaga'amuu danda'a. Kadhannaa sana akka isin addaan kuttaniif wantoonni isin aggafaffaan jiraachuu danda'u. Isin immoo yeroo sanatti egaa jabaattanii kadhachuu qabdu. Yeroo sanatti immoo qaama kiyya keessa teessee kadhannaa kana akka hin kadhanne kan na taasistu hafuurri seexanaa hundumti keessan hafuurri agaaninti qaama kiyya keessa jirtan maqaa Sillaasiitiin maqaa qulqulluu Mikaa'eliif qulqulleettii Durboo Maaramiitiin qaama kiyya keessa buqqaabaa hidhamaa jettanii gara walitti galaa jettanii hin abaartu jechuudha ofirra. Kadhannaan kun kutaa tokkoffaadha. Kutaa lammaffaan isaa immoo itti fufaa. Kutaa lammaffaa kanatti aansitanii immoo kan kadhattan jira jechuudha. Kuni waa'ee dhukkuboota qaama keessan keessa jiru, hafuurota qaama keessan keessa jiru, jireenya keessan keessatti kan isin dhiphisu. Fakkeenyaaf dhukkubbii sammuu ta'uu danda'a, yaada isin dhiphisuu danda'a, waan hin taane fuula keessa fuuldura fiduu danda'a, abjuudha isin rakkisuu danda'a. Wantoonni garaagaraa jiraachuu danda'u jechuudha. Isin hin beektu waan ta'eef wanta isin rakkisu kana qaama keessan keessaa guutumaa guututti akka ba'uuf maqaa waaqayyootiin egaa kadhannaa kana akkaataa kanaan ni kadhattu jechuudha. Erga kadhannaa kana kadhattaniin booddee dhumarratti egaa wanti isin gootan wantoonni qaama kiyya keessa jirtan hundumti keessan hafuuronni qaama kiyya keessa jirtan hundumti maqaa isaanii waamtanii hafuurri budaa, matatiin, ayini xilaan, jinniin, hafuurri 66 lumaatiin cajarii gaaddaanyoo erqaa dannuutii hafuuronni seexanootaa qilleensa irra teessanii kan na qortan, siyoolii keessa teessanii kan na qortan, namarra teessanii kan na qortan, jireenya kiyya irra teessanii, uffannaa kiyya, nyaata kiyya irra waan garaagaraa irra teessanii kan na qortan hundumti keessan maqaa Sillaasiitiin waan isinaa barbadeessu. Sillaaseen isinaa barbadeessu barbadaa guutummaa qaama kiyyaaf jireenya kiyya fooniif lubbuu kiyya keessaa baagara siyoolitti galaa jettuun. Akkasuma immoo nyaanni ani nyaadhu, dhugaatiin ani dhugu, bakki ani deemu, dubbiin ani dubbadhu, uffanni ani uffadhu, bakki ani jiraadhu hundumtu ibidda ta'ee isinaa gubu. Samii fi lafti ibidda ta'ee isinaa gubu. Bakka akkaan abboo isinitti taabu maqaa Sillaasiitiin barbadaa. Waan isinaa barbadeessu, waan isinaa galaafatamaa jireenya kiyya keessaatii fooniif lubbuu kiyya keessaa qormaata garaagaraa kan itti taatan hundumti keessan hafuuronni seexanaa fi agaanintoonni hundumtu maqaa Sillaasiitiin barbadaa waan isinaa barbadeessu jettanii akkaataa kanaan ni abaartu. Dhumarratti yaa abbaa keenya jettanii kadhannaa keessan kadhattanii hin xumurtu jechuudha. Kuni kadhannaa isteeppii isa jalqabaati jechuudha. Suuta jedhameeti gara hundumaatti kan galamu waan ta'eef asirratti jijjiirama arguu ni dandeessu jechuudha. Kanaafuu akkaataa kanaan kadhannaa kana kadhadhaa. Kutaa lammaffaatti immoo jireenya keessan irratti kan isin qoru. Fakkeenyaaf hojii keessan irratti ta'uu danda'a, isinitti naafuu ta'uu danda'a, namarra bulee naafuu danda'a. Isa kana immoo akkamittiin akka ofirraa dhorkuu dandeessanidha. Kadhannaa itti aanu kan isinii dhiyeessu waan ta'eef iyyuu